Aangoo borda bartuuf haadha ajjeeftanii bosonatti baasuun qallaba allaattii gootanii. Harmeetu yaa ishee bishaan gaafannaan aannan namaaf laattu. Har'a garaa jabaataniit bineensaaf silaatu. Dugdi kee kalees nu baate har'a uleen dhahamee harki nu nyaachise sabiddaan qabamee. Qarri qaran muru jennaan walitti dabarree wal sirreessu caalatu wal cabsuutti gorree. Harmee haadha gootaa mi'eessituu jiruu yaa takkittii tantoo ibsituu guyyaa boruu. Impaayirri Itoophiyaa dhugaa haqaaqxeetti dacheetti awwaalte soba dhidhiibdeeti gubbaatti ol baafte. Harmee haadha hundaa bineensaaf kan laatte. Yaa Itoophiyaa biyya dhugaan itti dabdee shiraaf sharriin guutamtee. Biyya hayyoota hiitee qeerroo kumaatama fixxee. Haadholii hidhaatu guurtee abidda nyaachifte. Qe'ee nagaa jaallatu nagaa dhorkitanii jaalattoota biyyaasas buutee gootanii. Biyya soobni itti daare Itoophiyaa biyya cubbuu haadholii kan nyaattu daa'imman kophaa dhiiftu. Shiraaf sharriin guutamtee kumaatama kolaafte qe'ee oromtichaa dirree lolaa goote. Impaayirri Itoophiyaa qe'eetti nagaan shakkamuu qe'ee haadha ajjeeftee nagaan itti yakkamuu. Qe'ee beektoota nyaattee hawwaniif kukkulfattu qe'ee kaanis jumlaan fixxee daa'immaniif ilkaan qarattu. Rakkoo daangaan qabne sabatti baachiftee warra dhugaaf boo'u abidda nyaachifte. Harmee galaa hundaa kabajarraa mulqanii aarsaa isheen kalee baafte hunda dagatanii. Yaa impaayira Itoophiyaa aangoo borda bartuuf dhugaa jalliftanii ilmaan dhugaaf yaaftu bosona baaftanii. Harmee goota deessu abidda nyaachiftanii. Harmee jechuun faaya qananiistuu jiruu kan guyyaati gadditu kolfatti siif jijjiiruu. Mi'eessituu jiruu gammachiistuu addunyaa faakiraa kana kan hin beekne jira kabaja harmee baraa galatooma ulfaadha jaala jersoo wallooti.